biyya keenya malee biyya hambaa, haqa keenya malee haqa ormaa, haqa namaa hin barbaadu. Ummanni akka uummata Oromoo cunqurfame arnaan kan akka uummata Oromoo cunqurfame hedduun dhibba hedduutti kan lakkaa'amu jechuudha. Har'a waraanni mootummaa Itoophiyaadha sadarkaa ajajoota dhaaba ilmaan Oromoo. Ilmaan Oromoo kan Oromiyaa bilisummaa ija Oromiyaadhaa jaalatan hundaas bilisummaa Oromiyaa walii jaalatu immoo kan bakka tokkotti walitti qaban. Har'aan tanagaa hiree kan argannee gidduutti argamnee immoo nyaata gabaabduu kanas walii dabarsuudhaaf hiree waan arganneef gammachuu guddaan nu dhagahamaa jechuudha. Daran jabaachaa kan deemuu qabuudha jechuudha. Qabsoo kan goonuuf fedhii uummata keenyaa bilisummaa isaa gonfachuuf inni qabu bakkaan gahuudhaaf qabsootti jira jechuudha. Kanaafuu qabsoon kun kan uummataa waan ta'eef uummanni keenya qabsoo kana daran kan duraaniyuu daran jajjabeessuunii fi bira dhaabbachuun qabsoo isaa bira dhaabbachuu fi hiree isaa ofiin murteeffachuudhaaf yeroon gaariin inni qabu tokko amma yeroo kana keessatti qabsoo kana bira dhaabbachuun daran wal ijaaree mootummaa